biyya Itoophiyaa keessatti maramuu qabda. Itoophiyaa keessatti maramtee ilaallee dhukkubni kee si arge yoo ta'e si ergina malee riifarii Ijiptii dhufteen hin deemtu naan jedhame. Dhaggeeffadhaa. Tolee jedheen yaala sanatti jira. Asitti yaala mundi deeme farankaa baasu asitti keetti kutee kayroo dhaqee kayrootti sama naganaa birrii isaa baasee deemurra biyyuma abbaa kootiitii honduu eessa sumatti hin du'a jedheen asii eegaladhee jira. Dhageessanii amma immoo riizaaltii hadda mana kimiinoolee kuni kalee kootiif doktoroonni hin beektu ijoolleen biyya faranjii jirtan hin beektu kalee koo riizaaltii maal jedhama maqaan isaa siitiskaanii moo waliin siitiskaanii siitiskaanii na gochuudhaaf kalee koo ilaalanii dhiiga fuudhanii asii dhiiga fuudhanii kalee koo nagaa ta'uu ilaalanii opereeshinii gootee beektaa maal gootee beektaa inni qoratanii nama mallatteessisanii maashinii sana keessa nagaa. Signi just like family waliin dubbannaa rakkoo bal'oo Oromoo irratti waan jirtu quba wal qabaanna jechuudha. Isinii galee kanaafuu kan biraas kutaan biraa jiraachuu danda'a. Namoonni biraas isin as keessatti akkatti walitti dhuftan suntu beeka. Kanaafuu miidiyaa irratti guyyarraa ajandaa uumamu kana narvas taanee deebii kenninaaf yoo ta'ee jedhee leebilii keenyatu gad bu'aa deema jara keenya. Fakkeenyaaf iluu dhugatti annaman akka beektee rakkoo wayii yeroo uumamte beekumsa qabuun yaada qabuun hawaasa kana ni tajaajila jedhee abdii irratti gatu keessaa tokkodha. Dhugaa dhalma namaati gaafa namni tokko gara negatiiviidhaan maqaa keenya kaasu ilma dhiiraa dhiisaati shamarruu ni wajji. Ilmi dhiiraa immoo kallattii kamiinuu xiqqeenya hin fedhu. Yeroo kamiyyuu ol ta'uu fedha. Hangamuu yoo rakkate, hangamuu yoo xiqqaate, hangamuu yoo qallaa ta'e namni karaa badaadhaan akka maqaasaa kaasu hin fedhu. Uumama ilma dhiiraati waan ta'eef jechuudha. Isinii galee itti dhagahama nama sanaaf respoondin godha jedhee deema. Yeroo garii sareen dutte jennetti garagalle yoo ta'e sareen isiin amalaaf dutti nuti saree sanaan uumamni keenya gargar ta'uu hubachuu danda'uudha qabna jechuudha. Rakkoon hin jiru jechuu miti. Kallattii adda addaatiin namni rakkoo uumuu danda'a. Rakkoo uumame sana kallattii ittiin soolvi gootu mataa keetii irratti hojjeta jalqaba irratti. Akkamitti fakkeenyaaf namni tokko iluu kaasee waan kana godhe jedhee ka'ee iluu kallattii hin taaneen fuudhee kutaa gandatti geessee galcha yoo ta'e iluun maqaa ganda isaa sana eegsisuu danda'uudha qaba jechuudha. Namni komatu sun maqaa ganda isaatiin kaase miti. Inni immoo badii dhufe kana akka nama tokkootti ofiisaaf of danda'ee dhaabbatee ofirraa waan sana difeend gochuu danda'uudha qaba. Hiikaan ni danda'a waan sana jechuudha. Yeroo hedduu ani wanti naarsu miidiyaa kanarratti abbaan fedhe ragaxaa jedhu miti silaa jarri afaan jaraatiin abbaan fedhe gulaa ragatu. Kutaa ganda waan jedhamu kana keessa hanga danda'amuun ba'uu danda'uudha qabama. Iluutti kanan himu. Because rakkoolee kana caccaalan guddoo keessallee dabarree jira jedheen yaada. Parsanalii yeroo rakkoo Oromoo irratti qaqqabdee jettu akka obboleessaatti karaa keessaatiin waliin dubbachaa maal gochuu qabna akkam ta'uu qaba. Waliin mari'achaa wantoota fiiksi goone baay'eetu jira. Ni beeka kanan jabeesse jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee waan miidiyaa ajandaa miidiyaa irratti jedhamu kanan jaalladhu. Osoo namni nama arrabseedhaaf deebiin kan kennamu ta'eeti an guyyaa tokko laayivii irraan bu'u ture. Wallaahi dhugaa rabbiin isinii jedha. Guyyarraa Oromoon kutaa biraatu hafee ijoollee numti naannoo kootitu suuraa gaggaragalchaa siyaasaan maaliin yeroo na arrabsan laayikiin godhaafi bira darbayyuu numayyuu. Laayikii godhaafi. Daran kan nama sana aarsee maraachuu tuffii ati deebii deebisuu dhabduu dhufii sanadha jechuudha. Ati dabaree deebii deebiftuun nama sana of xiqqeessaa deemta jechuudha. Namuma argiteef namuma waa'ee kee kaaseef deebii hin laatin. Kanadhaan wanti sitti mujabeesse jechuudha. Iluu dhuunfaatti ammoo namni na tuqeera jettu. Yoo jiraatee jedhee akka sirna ilma namaatti deemii waliin dubbadhu namni sun tarii yoo badii qabaattee jettee ilma namaatti dhiifama gaafachuun nama xiqqeessu soorii jettaa yoo sitti balleessan ta'e namni sun yoo sammuu qaba ta'e yookaan ammoo namoonni taa'anii akka aadaa sirna Oromootti ittiin dubbatee badii isaa kanatti muree dhiifama si gaafata dhumate sanaa achitti arrabaan gad xiqqaatee abaluu akkasii abaluu akkana jechan taaneen kallattiin taaneen siin dubbata yoo ta'e jedhee leave it yoo dhiiftee jettee namni kabajaa siif qabu daran dabala malee. Xiqqeenya yookaan sodaa yookaan wallaaluma miti. Wayi namni sun qaamaan dhufee si wajjin faayit gochaa jira? No. Miidiyaadha miti asirratti. Bilbila isaa wajjin dutaa jira bira. Bilbila fuulatti qabee. Qaamaan yoo si bira dhufee dhugumatti akka amma jedhu kana sitti dubbateera ta'ee yookaan situ dadhabee yookaan isattu danda'ee tokko keessaatu injifataadha. Yookaan wiin goota yookaan diroo goota yookaan luus goota jechuudha. Akkuma kubbaa miilaa jechuudha. Poointii kana beekadhu anamma soonteen sittimu ajandaa miidiyaa irratti faayidaa hin qabneef jettanii please hanga tokko jechuudha. Sammuu keenya kaalma godhu. Tariin nuti ilaalcha ofiif qabnu xiqqaa ta'uu danda'a. Namoonni immoo bakka guddaatti nu eegu. Fakkeenyaaf jechatti dubbattuu fi ijoolleen kaleessa sooshaal miidiyaa jooyin goote dubbatu tokko
garaagarummaa guddaa qaba. Osoo isiinuu balleessitee balleessaan keessa wal fakkaate namni keessan daran maltipilaay godha baay'isee fudhata. Maaliifii leebilii ati kaleessa irra jirtu san waan beekuuf oolmaa ati kaleessa hawaasa biraa qabdu waan beekuuf kaleessa maallaqaan yaadaan yeroo kee gubdee galata hawaasa kanaaf oolaa turte bishaan itti of jalaan naqin waan fokkataan of jalaan balleessin hankanuman jedha. Abbaa feetee arrabsi kutaa feetee arrabsi. Parsonaal yoo keessi fayyamee sammuun keetti gammada ta'ee jedha jechuudha. Akka dhuunfaatti wanti sitti himuu barbaadu. Abbaa feete ganda feete kutaa feeti. Asii garuu akka ilma Oromoo tokkootti akka nama tokkootti nama si tuqe kallattii ofirraan deebiftu impaazatiif wayi karaa namuu sitti qalbii hin cabneen deebisuudhaaf yaali. Tarree arrabaatii fi tarree jechoota fofokkataa aadaa Oromoo safuu Oromoo hawaasa kaleessa keessaa baate guddaa san xiqqeessuun deebiin kenneenidha. Parsanaalii wanti isin jechuu barbaadu ilu na dhaggeeffachaa jirtu ta'e. Galatoomii Muhammad sagalaan kiyyaan jira. Badee deebi'ee bar neetworkiidha. Jifaa ol galchi na galchisiin jechaa jira. Wanni ani jechuu barbaade maanni beektaa Muhammad dhimma dadhabne. Wallah waggaa sadii amma nama walitti qaluun haga nama tuquu barbaannu illee nama dhuunfaa. Haga siin bahu yoo namni wal lolu hin qabne jaarsummaa laalu argaa turte jechuudha. Uummanni kun uummata hedduu takka ammaa kun ka durii sanii miti. Uummata hedduu takka quufe jechuudha. Wallah dhugaatiin akkanumaan kararra deemee si arrabse. Yooti waa gootuuf illee si arrabse. Yooti calliftu illee si arrabse. Yooti namallee namni wal lolee dhiisettuun si arrabse si qajeelchadha. Yooti chilleen dhayne isa jedhan bakka maratti amma eluu ganama galgal. Yoon siltee arrabsu eluu jedha. Yoo amaara arrabsu eluu jedha. Maaltu nama ga'eedha? Oromootu waan jiru narraa taa'u dita. Ayyaana dhufanii maqaa gandaa baafatanii yeroo mara dhufanii arrabsan. Saa 24 maqaa gandaa faafijii jinni maali kan dhufee as jaa koomenti kana dhufinaa mana kiyyallee jedhan. Wallah dhugaadhaan barbaadu maaliif nagaya Oromoo kanaayyuu. Kanan dhufee ofirraa kaa akkasuma jiraadhaa jechuudha. Maaliif uummata dhadhaa osoo kennitu dhakaasitti darbaa deema. Uummatummaan kennu kun Oromoo walii galatti nama kabajuun beeku jechuudha. Naan santu na aarsee ofirraa dubbata malee waan biraatii jechuu barbaadeeti. Yoo dandeettanii ijoollee teessan gorsa. Ijoollee teessan isa 24 kasirra gabbee aslii nama akka kiyyaa arrabsaa oolu jechuudha. Yoo barbaadan kutaa biraarra godhanii ijoollee nama keenya arrabsaa oolan isarra jeeqaa oolanii haga uummata qarqaarsan uummata sirkaatti harree mara fidanii jechuudha. Asirra iyyisiisaa oolanii jechuudha. So sanumaan aarse malee namarraa rakkoo hin qabnu gootota arrabsaa jedhanii. Nullee sanumaaf dubbanna. Yoo namni wal mufachiisu yoo ta'e sodaa miti beekaan callisnaan mufachiisan. Walitti qabee guutuu mufachiisan. Hiriyoota kiyyatee jinni jaankaa ta'e walitti qabee wallaahi guutuu waliin mufachiisa beekan. Maaliif isaanuu beekaa godhanii jechuudha. Namni waggaa 18 gadi hin jiru. Martuu sammuu qaba. Biyya alaa bahee dalagachuuf deeme. Beekaa Oromoo ajandaa godhanii Oromoo garaa madeessaa oolan malee namni waa wallaalee jedhan jiru. Jechuun beekaa si arrabsanii beekaa si jeeqanii beekaa si tuqanii. Ofii sumuun hin kennine ofii dhufanii si arrabsan. Sumuun waa namaa godhuu hin danda'an. TikTok irra dhufanii afaan qaratanii dhufanii si arrabshaa oolan. Guyyaa guutuu jala deemanii osoo maatiin tuqin bakka deemtu mara si arrabsu mana kee dhufanii si arrabsan. Waan akkanaa kanan na aarsa wallaahi dhugaatiin jedha malee nama dhuunfaatu nama kabaju jechuudha. Nama dhuunfaatu nama kabaju nama naannoo tokko dhuunfama nama ta'e nama kabajaa qabu. Garuu yeroo namni yeroo deemee akka gowwaasi tuqu xiqqoo dhagahama. Miira waggaa 3-4 teettee olaaltu walitti guurattee bakka fadaddaa taa'u. Laali iluu maaltu jira sitti fakkaate namni tokko dhufee harree fakkeenyaaf harree yoo siin jedhee ati deebitee harree jettaa yoo ta'e garaagarummaan isin gidduu lamaan jiru maali? Kaafii kana na deebisa. Lolachuuyyuu harree jechuudha adeemu. Ankeessa jiru. No, kajalqaba arrabsantu harreedha. No. Wallahi kanuma dhugaan siin jedha. Ani ergasii baay'ee narvasii ta'a baay'isoo yeroo namni waa wayii jecha hin taane dubbatu hedduu miira keessa gala. Waan gara garuu nan laale. Wallahi callistee yeroo laaltu wanta akka callisuu ilma namaa kana ajjeesu hin jiru baay'isoo. Osoo miira keenya ilaali gidu. Hin beeka moodii ati jettu kana amma nama akka suusii ta'e akka walii gad deemii akka durii sana dasna jechuudha. Wajantaa kanallee fifeedha malee. Callisuu illee danda'a. Nama callisee waggaa tokko arrabsa. Amma ji'a 5 waggaa tokko arrabsa jechuudha. Wallaahi ati hin beektu malee TikTokii kanarratti
waggaa tokko sababa maa dubbattaa baate jiyarrabsanii beekaa jechuudha. Amma bakka ajandaallee waan baradhan xiqqoo wanta namni nagara fullee dasna jedhaan illee nama hiisuu qaba jechuu bakka. Iyyatillee waliin iyyuu hin dandeettaa jechuu barbaade. Astaghfirullah alazim. Wallahi nama akka carraa ta'e laati beektee dhimma mubaarikiin wal qabatee waan deemaa jiru dhiifama gurraacha tarii carraa keessa ammachaa jiran natti fakkaata yoo dubbii arjantilii yookaan dalagaan biizii dabarsan. Noof kolchee jechuu barbaadeeti. Okay. Dhimma mubaarikiin wal qabatee sila waa wayii laayivii irra seennee dubbachaa turanii honestly mubaarikiin akkuma nama tokkootti hariiroo hangas mara wajjiniin qabnu tokko hin qabnu akkuma ilma Oromoo tokkootti dhimmoota barbaachisoo ta'e irratti wal quba qabaanna laayivii irrattis waliin hariiroo qabaanna. Miidiyaa irratti hedduu waan olii gadi deemsisanii dubbachaa turantu ture. Waan sanaan wal qabatee dhimma gurbaa yeroo darbee dhamee fa'i dhimma Joonii fa'i kaasanii Joon Daani'eel sana waan tokko jechaa turanii achirratti seeneen waa tokko dubbadhee ba'e ani waan ajandaa garanaa garasii oofanu kana hin beekta ilu jabeessitee hin jaalladhan keessa seenuu kutaa fedhan arrabsanii kutaa fedhan irraa dubbatanii maal ta'anii jireenya dhuunfaa koo of dandeeti kan hin jiraachaa jiru eenyuyyuu namni waan haa godhaa jiru hin jiru even abbaan haati koo ammarratti umriin kiyya sadarkaa jararraa gargaarsa barbaadu keessa hin jiru of ta'eeti kan hin jiraadhu. Siigalaa jira miti. Kanaafuu kutaan kamuu akka inni nagaa ta'u, kutaan kamuu akka inni beektee fuulduratti tarkaanfatu waan humni koo danda'uun shoora namummaa koo keessatti ba'achuu malee yeroon kana jedhu faaruu gama tokkorraa argachuuf yookaan jaalala gama tokkorraa argachuuf yookaan ammoo benefiitii adda ta'e wayii isaan irraa barbaaduuf miti. Keessa kootu na dirqa fedhii kootiin irraa raawwadha. Eenyuyyuu na dirqu eenyuyyuu waa gochuu mirga hin qabu. Because dhuunfaa kiyya irratti abbaan murteessoo ana jedhee waan hin yaadu. Faccirratti waa wayii dubbachaa turree. Namoonnis laayivii sanarra baay'eetu turanii dhimma ajandaa amma yaala isaatiin wal qabatee namoonni gariin kijibaa namoonni gariin akkasii waan akkasii jedhu. Wanni kun tarii namoonni akkana ba'anii miidiyaarra dubbatan kuni gaafa dura yeroo gargaarsi godhamu risiitiin jechuudha oofishalii ta'e tokko qaamni gaafatee agarsiifamee gargaarsi godhamaafii ture hin turre hangan ilaalaa jirutti jechuudha. Siigalee qaata turee jira miidiyaa kanarratti gargaarsa kan arga barree jechuudha. Illu nuti namoota meeqa miidiyaa irratti goggognee hangafaan nu dhukkubu gargaarsa yeroo kaan dhaaba siyaasaatii fi yeroo kaan namoota Oromoo yookaan naannoo waan akkasii jecha gargaarsa meeqa gochaa turre illuun beektu ati. Siigalee kana hunda yeroo godhamu isa kaan tariitii wantoota viidiyoof sagaleen ba'an irraati argaa uummanni deeggarsa kan godhu. Kan namoota dhuunfaa ta'e ammoo abaluun kun bakka kanatti rakkatee rakkas ta'eera jennaan uummanni waan qabuun gargaaruudhaan alatti risiitiin oofishaal ta'e nutti haa agarsiifamu kan jedhamu waan hin arginee fi kan kee irratti maaliif gaaffiin kun ka'e kanaafuu deebii jettu olii gadi ajandaa gootuu kana dhiisii ofirraa usii jecha kanan dubbadhee ture laayivii isaa irratti baay'isoo ammas kanuman jedhaan maaliif kaleessa waa waliin barsiin narra nama tokkorraa eegalla jechuun enforcement kallattii hin taane wayii deemuu danda'a hanga danda'amuuni kan gara boodaatti koojini of eeggannoo wanni jedhamu. Wanni namni keenya fudhachuu qabu yeroo gargaarsa tokko godhu yoo namni sun qaama miidhamaadha ta'e yookaan qaama isaa argee gargaaruu danda'a yoo ammoo dhibee isaa kan irra keessatti mul'anne kan keessa ta'e gama ogeessotaatiin ragaa wa'ii kennamu yoo ta'e sartifikeeta manni yaalaa nama saniif dhibee isaatiif akka gargaaramuuf yookaan ammoo dhibeen isaa maal akka ta'e ibsu argee ka'ee hawaasatti annaa'unsaa godhu yaada jedhudha parsanalii kan hin qabu miidiyaa irrattis wanta amma deemaa jiru kanadha. Sanii achitti. Namoonni ajandaa kana fuudhanii eksploor gochuudhaaf kallattii garaagaraatiin aangilii garaagaraa saayidii garaagaraa qabachaa gaafa rakkoo wayii jiru gaafa balloon jiru dantaa kutaa isaaniitu hin qaban. Rakkoo wayii yeroo uumamte immoo fiiganii si gola Oromootii fi gola naannoo isaanii huuxa naannoo isaanii keessa deeman kana dhiisa. Keessa kootti wanti hin barbaadan yeroo kamuu kana. Namni tokko iluun fakkeenyaaf badii yoo qabaatte baaleedhaan mari'attee naannoo keetiin mari'attee sana gochaa hin jirtu. Badii raawwattetti rispaansibilitii dhuunfaa keetiin fudhu. Namoonni kutaa biraas badii dhuunfaa isaaniitiin raawwataniif ofii isaaniitiif itti gaafatamummaa haa fudhatan. Gaafa sana laman namoonni komatus inni komachiifus dhukkee walirraa kaasa. Arrabaan ta'u namuusa ilaameessa ta'u waliin dubbatanu kottu dhufeedhaan fixadha miidiyaa irratti namoonni lamaan kun jechuudha. Fuudhanii isa abbaadhaan haadhaan kutaa gandaan geessan kana dhiisa. Yoo dandeessan ganda keessan waan gaariidhaan gargaaraa hojjedha. Sanii achitti gaafa bal'oo Oromoodha nuti tokko jechaa waliin kolfaa taphachaa gaafa rakkoon dhuftu CV ganii gandaaf golaaf gooxitti seenan kana yoo dhiifame hoo fakkeenyaaf aniifatti yoo wal'abne jimmaaf baalee wanti jidduu galchu hin jiru. Biizinasa isaa miti jimmaaf baalee. Anaafiluutu wal'abe anaafiluun akka dhiiraatti silaa miidiyaadha malee asirratti afaanuma walitti dutuudha malee namni qaamaan titiisa walirraa kaasu hin jiruumi. Miidiyuma irratti inni afaan danda'u akka afaan danda'u dhukkee walirraa kaasee inni harka kennu kennee inni harka fudhatee faanaa galu dhumate jechuudha dubbichi.
Kanaafuu awwanti yeroo kamurraa of eeggadhaa jedhu isii gandaaf kutaaf gandaa amantaa wantoota akkasiitii wal tuttuqamtu kana keessanii itti galchanu kana isa akkasiirraa fagaadhaadha malee yoo dandeessan maroodhaan waliif galu. Hin ta'u yoo ta'e nama si tuqee jedhe san silaa suuraa garaagala miti namni qaabaa wal ergu suuraa walii garagalchaa dhukkee ragaxaasa jettanu sana jechuudha. Dhukkee walirraa kaasaa yoo keessi keessan ayyameedha. Kana rikamandi gochaa hin jiru yoo keessi keessan ayyamee gochuu qabna jettanii kan fudhatan ta'ee jechuu barbaadeeti galatooma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila maali achirratti maaltu jira beektanii namni hundi isaatu akkuma